Baa'u isan namtichi kun magaalaan arganne jechuudha. Namni nuti akkasiimi kaayoon teenya. Ilmii ba'annee laga Gibeetiin ceenee ulamaa'ii biyya Jimmaa itti leenjifna jennu maquma leenjiin katabame malee kaayoon teenya akkasiimi duuba. Kaayoon teenya mariidha. Dhugaa ulamaa'ii gurguddaan nu keessa jira. Ka leenjii irraa fudhachuu qabnu nu keessa jira. San laaffisuu hin yaamiitu. Ammoo wanni qaceellotti sheekni as taa'u kun beekuu qabu ani har'a leenjifamuufin dhufe waan ji'u matatti of hin katabin sheekha duuba. Waa wal mari'an nurraa gama keessan isinirraa gama keessan sagantaa ji'u takka dur raadiyoon harar qabatu. Kana hoogganaafi nurraa gama keessan isinirraa gama keessan jechuudha. Wal mari'achuudha da'awaa irratti duuba. Qaceelfama tokko tokko irratti wajji haasa'uu jechuudha. Doktoorran jajjaboo silaa Finfinnee fe'atanii deemuu isin barbaachisu asitti Rabbi nuu fidee kunoo fuula keenya dura jiran duuba. Isaan kanarraa qaceelfamaa fi barnoota hin fudhannu jechuu kiyyaa miti. Kaayoon teenya tana wal mariidha amaanaa Adaamarra yoggaa teenyee leenjii kennine sheekuma isaanii gabbayee sheekuma isaanii kottaa sheekuma isaanii na bira kottaa har'umarraa wanneen jidduutti sheek sheekota keenya haaji shaafitti dhaammadhu koreen rabbi isaa haa guddisu shanyii maatiin tun maatii rabbiin rahmata keessa barakaa keessa godhe wajjin majlisa teenya sheeka keenya sheek Sheikh Saalih Rabbi rahmata isaa haa godhu. Rabbi jannata isaa haa kennu. Silaa guyyaa har'aa kana isaani ka bakka kana jiraachuu qabu. Maatii tana Rabbi barakaa keessatti haa godhu duuba. Nama kana isaa xiqqaatiin majlisatti darasuma gaafasi. Alhamdulillah. Rabbiin har'aa sheekha godhee isa mul'isuuf an akka nama tokkotti gammachuu guddoon na dhagayama. Rabbi nama fuula Rabbii deeme Rabbi rahmata nuu haa godhu. Nama duniyaa tanarratti ashaaraa kaayee dabru Rabbi nu haa taasisu. Wanni shaaji shaafin juu barbaadu koreen da'awaa ta imaammanii ta godina Jimmaa isaan dabalatee yeroo takka laalanii ummata waamicha dhufe kana duratti akka nuu raggaasisan barbaanna. Isaan duraan nuu muudanii turanii fuula isaanii duratti akka nuu raggaasiftan barbaanna yoo Rabbi fedhe koree du'aataa taa imaammanii walumaanuu jechuudha. Akka ijoolleettiin ajajatti kennee ture duuba. Walgayii san keessatti duuba. Yoonif Walgayii Jimmaa tanatti aantee walgayii Jimma irratti leenjiin deebsifne Shanan Gibee isintu maqaa balleesse beekaan jeen. Ega guyyaa san galan hin rafne sheekni kun duuba. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Osoo Sheekh Haaji Shaafii fi koreen dhimma Islaamaa ta ruuhii qabdu as jiraachuu baate wanni isaanii kun fiixan bahu. Wanni wanni kun fiixa ba'uu danda'eef Haaji Shaafii faa warra koree isaanii ta ruuhii qabdu ta bakka kana jirtuufi wanni kun fiixa ba'uu danda'e. Wareegama kafalaniin taa'if irraa sheekh. Hunoo sheekhi sheekhi kana sheekhiin kun hogga nu bira taa'u kofoo kaatee ture hin beekamu duuba. Illaa inni sheekha jabaa dubbiin amma naa galee duuba. Garuma garaafi. Amma kalee yoggan dhufu kanuma imaamaa qaban kanan argee hedduun gammadaadhaan guyyaa. An leenjii kanaa olillee barbaadu beekaa duuba. Ani takkaa leenjifameetu quufne waan hin leenjisullee qabu beekee. Ani niin alaan ala nama alaan alu nama hiraar rakkoo alaan alu anniin alaan alatu. Jara kana Rabbi barakaa isaan haa taasisu. Ani hedduun gammadaadha. Warri jimmallee gammadaa insha Allah. Wayii hinaaf hinaaffaa wayii qabdanii isin? Hin qabdanii? Alhamdulillah alhamdulillah. Taa'inaa sheekh. Nu waliin nama ja'a jira immoo. Eh haa jiraatani. Garee isaanii wajjin jennaan. Akkanuma kanaafi isaan lamaan kanaafi garee isaanii wajjin Haajii keenya Haaji Shaafii bakkaa kaasuun na ulfaate achumatti bakkatti jenna isaan insha Wallaahi Haajii fi osoo Haaji Shaafiin ruuhii hin qabaanne wanni kun hin ta'u beek. Silaa isaan qancarsuu danda'an. Yoo shoomoxamiin dhiisi gaa maal. Ani hedduu gammadaadha. Wallaahi jimma ammallee haa jiraattu duuba. Haaji Shaafii. Wallaahi biyyi jimma ammallee barakaa isin haa godhatu. Jarri kuni warra biyya sanatti ruuhii deebise. Ani nama waa odeeffatu. Warra biyya tanatti ruuhii deebise jarri kun duuba. Rabbi ruuhii isaanitti haa deebisu. Maatii isaanii keessaa sheekkan akka nu duuba tattaa'u kanarra caalu ka Afrikaan itti haajamtu Rabbi nuu haa baasu. Isin hundaa'u akkas isin haa godhu. Hin hinaafnuu walii gallee mi duraanuu? Hangana wayyaadha. Namni hadiisa qara'uu fi tafsiira qara'u waan hinaafu bara. An sanittin beeka inshallah. Rabbi barakaa nuu haa taasisu. Rabbi nuu haa guddisu. Rabbi nuu haa kabaju. Insha Allah isaan kanaa fi ka isaan fakkaatunii fi isin kanaani da'wan Jimmaa Oromiyaa mi Afrikaaf fakkeenya taati insha Allah. Naa ta'a kabaj Rabbi isin haa kabaju. Rabbi isin haa kabaju. Duuba akkasi qaceelfama san sheehumma isaaniin odoo rafin Har'a guyyaa kana akka akkana qindaa'u isaanii fi dhimmi Islaamatii fi gareen du'aataa ta jirtuu fi warri magaalaa Jimmaa dargaggeessaa fi naggaadee fi maashaa Allah gaheen haawwanii fi shamarranillee as keessatti guddaa akka ta'ettin amana. Ri'annoo bakka hundatti waan hin laaluuf lifaatii teessaniin har'a guyyaan kun bifa kanaan qindaawe. Guyyaan kun ka asit dhaabbatuumi. Qacelloon na dhaggeeffadhaa. Darasoomnee walii gallee mireef yokka shoomma isaanii jaan silaa anaa dur jaa isaan jennaan hin dhiise kana wakalaame daqiiquma sanirraa hin an jala muree dhibbaa dhibbaa akka darasaa ta'e lafa kaa'e andu akkana wakalaame isin yoo kam jedhan sheekummaa immoo nam tokko isin irraan tuqu anaa sartifikeeta isinii kennan yoggaa asii gabbaatan nam tokko sheekummaa jabeessuuf dhufne malee sheekummaa diiguuf hin dhufne inumaa sartifikeetan itti isinii kenna Ra'iisa du'aataa jedhaniimi maqaadha. Maqaa san sartifikeetii isinii kenna isin hundaaf. Nam tokko sheekummaa teessan qarqaran bahu. Laakiin har'a hanga mana kana keessa jirru akka darasaa jedhan malee darasaa ta'aa hin jenne. Akka darasaa ta'aa jedhan. Kanuma kanaaf ومن شرط المريد ومن شرط الخادم أن يكون بين يدي مريده kalmayyiti ala sariiri jee warra suufiyyootaa. Kanuma kanaafi sharxiin isaa hogga sheekha isaa bira jiru janaazuma ciibsan ta namumti gamana garagalchu. Gamanas namni garagalchu. Gamanas garagalchu. Akkas jechuudha. Akka darasaa nuu ta'a jechuu malee darasaa ta'a jechuudhaaf isin sheekkotaa darasummatti hin deebitan inshaallah. Ammoo darasummaa maallaqallee baaftan arguun teessanii beeku. Waan qaaliidha duuba. Kanuma kanaaf bira kuttan ganaa maallaqallee kafaltan namni achi isin deebisu jiru. Kanaafuu sheekummaa teessan ta barakaa isin haa godhu. Fatanaan teenya jabduun du'aata keenya. Isin aanaalee dhuftanii mi? Warri magaalallee ni jira. Warra aanaa jiraa mi as keessa? Harka baasaa jechuu yoo barbaachisa? Hin barbaachisu. Warra aanaa jira. Wanni nuti qabsaawaa deemnuuf guyyaa har'aa kanaaf himi. Ana cindii nafsun tawwaaqaa jee Umar bin Abdulaziz. Qalbiin tiyya hedduu waa hawwiti jee duuba. Gaafa duraa wilaayaa wahiitiin hawwaa ture jee duuba. Madiina irratti waalil madiinaa ta'e duuba. Akkana wakkanaami. Hoggaa waalii ta'ee kursirra gad taa'e taaqat nafsi ilal imaaraa jee. Akkana wakkanaami. Imaaraa na hawwite jee. Yoggaa amiir al-mu'miniin ta'ellee taaqat nafsi ilal jannaa jedhu. Nuti godina Jimmaa dhufnee asumarratti dubbii xumurree galuudhaami kaayoon teenya jabduun duuba. Walgayiin akka har'aa kun tokko tokkoon si akka aanaa dhayxu jechuudha. Maa ustaad? Wanni ulamaa'onni kun as taa'uuf ba'aa san isinirra kaa'uufi duuba. Warri har'a as jiru akka nuti yaamnutti leenjii leenjistootaa jennaani. Waliif gallaame? Leenjii leenjistootaati. Isin dubbii fi moluu yeroo nama miliixxe hin argan jedhan duuba. Dubbiin akka isin hin miliine duuba. Namni har'a bakka tana finne kun nama aana irratti galee araddaa isaatii nama walitti qabee nama hammana ga'u yoo kanarra guddaa bakka lamatti ta'us bakka sadiitti ta'us akka isaa mijaa'u qooddatee nama aanaa sarra galee araddoota irraa nama fidee leenjisu jechuudha. Namni har'a as jiru kun. Walii galleeme? Kaayoon jabaan sheemumma isaanii laffa'aniif Haaji Shaafiin laffa'aniif majliisni dhimma Islaama magaalaa tanaa Sheekh Ummad Amiin faan laffa'aniif har'uma asitti walin nu fidanii adda galuudhaafi. Tokko tokkoo imaama Godina Jimmaa keessa jiru leenjiin tun dhaqqabuu qabdi. Karaa kamiin? Karaa warra aanarraa dhufeetiin jechuudha. Torbaan dabre guyyaa akka har'aa Ciroo turre. Godina Harargee dhihaa jechuudha. Ulamaa'onni achirra wal gahe hamma keessan kanan ga'u duuba. Isin darajaa duraatiif akka eda lakkoofsi nuuf gaheetti gara nama 400ti duuba. Rikerdii kana nam tokko hin geenye, ganallee namni waan kana ni cabsa natti hin fakkaatu. Dubbiin Jimmaa hammaataa dhufe duuba. Jabaachaa dhufe. Hammaataa kana waan waan hin taane beektan moo game? Jabaataa cimaa dhufe jechuudha. Cimaa dhufe. Waan wayyaa namni ani itti haasa'u kun turjumaa nan feesisu. Maasha Allah, namni isinii wajjin haasa'u inni dhabee beeka. Namni isin hin ergatinis ni dhabee duuba. Amma namni ani itti haasa'u kun nama takkaa gibeen cehin osoo ta'e na rakkisa haasawni kun dhibbatti 70 30 illee narraa beekuun nama dhiba duuba. Sheekh Saalih Rabbi rahmata haa godhuufi dura gaafa isaan Iluu Abbaa Boor bakka Khamisee jedhan san jiraniin amata meeqa dura bakka san dhaqe gaaf tokko. Waa nuu himi jedhanii masgiida gama duraa kana as na dabarsan. Maalin jeen hawaasa saniin? Hawaasa, nutuu amata dheeraa Darasaa asii gad ergitan ta waa takka hin afaan Harargee hin beeyne ba'annee isinii barsiifnee galchine, isin ana tokkicha kana way dadhabdanii jeen. Firraa xiqqoo dafu firraa godhe. Inni kan keessan nuuf galaa jedhan, nu takka anuma bohaarsan isaanii. Inni kan keessan nuuf galaa jedhan, na bohaarsumaaf jedhan. Har'a akkasii miitu. Har'a warra maasha Allah warra akkasiiti har'a kaas jiru kun. Dubbiin keessan ni cime, laqad amira amru ibnu abi kabsha akka jedhan sana. Dhiiroo, 400 kana eenyutu cabsaa fuuluma dura laalla malee nu sodaachisaa dhufeetu. Maasha Allah, baga isinii ta'etu. Isin fakkaatalleetu. Akkanumaa isin fakkaata. An akkanuman isinii fedhatu. Odoo asii gad ta'ee durri nama rifatu anatu. Isiniimi dura nama qalbiin cabtu anatu. Dubbiin reefu isinitti hime sun waan jirtuuf jecha. Kanuma kanaami feetan dhugoomsaa, feetan dhugoomsuu baadha. Dubbiin reefu isinii hime sun waan jiruuf silaa dura anaan rifatatu. Laakiin har'a ani chaarjiin kiyya dhibbaa dhibba guutame. Namni kun hoggaan fuula isaa qara'u, fuulli an fuulan qara'a, kitaaba hedduun beeku ani. Kitaaba isaantu qara'a, kitaaba waan ilmii warra tarree taa'u kana duuba. Ani fuulan qara'a duuba. Fuulli narraa qara'u kun, wanni an fuula kanarraa qara'u, ogguma waltajjiin dhumteen hima waan hin fuula kanarraa qara'aa jiru. Fuulli nan argu kun fuula naman hoongessine, fuula naman kasaarre, fuula amaanaa itti kennatan bakka namaa ga'uun uf duratti argaa jira. Bareechee dabalee boonsee ha bakkaan ga'u as keessa jira amma, waa hanqina kana argaa jiruutu as keessa jira amma, sila akkana godhani, sila akkana godhanii ka jiruutu kanaa jira as keessa. Kuni aanarra gabbu'ee waan asitti arge kana diriirsee achi dachaa taasisa jechuu fuula kana heddurraa qara'aa jira. Warri Harargee dhihaa sun dubbiin keenya ka booda waraabessi ka boodaatu irra guddaa jedhan. Waraabessi kanuma boodarra garteetu irra guddaa si fakkaata. Amma dubbiin sun nu harkaa dhooytan malee har'a dubbiin Harargee dhihaa sun torbaan kana isii zakkaraa turre. Nizaama bakka san jiru, dhiiraa fi dubartii, dargaggeessaa fi shamarran, ulamaa'ii fi hawaasa, bulchiinsa fi ummata duuba. Waan takkaa bakka takkatti hin argin jennee haasawaa ture, torbaan kana haasawaa nuu ta'e duuba. Amma kalee yogga karaa as yaanu, warri asir godina irratti leenjii fuudhaa ture sun duruu aana irratti guyyaa qabatee, guyyaa kam nu dhuftan jechuu seene, namni lama duruu qabate. Aanaa Gumbii maal janiin, Burqaa Dhintuu janii, Tayfee janii, Bookee gad sanii fi Bookee magaalaan torbaan as deemu Burqaa Dhintuu sanii, torbaan itti aanu immoo magaalaa Bookeeti, aanaa Bookee jechuudha. Duruu tartiiba seenee duuba. Isin ammoo san hunda dura ni kuttan jeetiin isin kajeela duuba. Maal jettan? Inshaa Allaan teenya ta Arabaatii miti immoo. Inshaa Allah Habashaati. Ta Itoophiyaa haa jennu yoo ta Oromiyaa illee haa jennu yoo ta Jimmaa haa jennu yoo fedhe gad dhufne maaltu nu dhoorka? Maal rakkoo qaba? Inshaa Allaan an barbaadu immoo inshaa Allah Jimmaati. Arabni gariin wama godhuun teenya inshaa Allah afaantu bareensa inshaa Allah dhiifama illee naa godha. Inshaa Allah jedhan. Inshaa Allah kana mee qissaa tokko siimu. Biyya UK, biyya Ingiliziin ture magaalaa takka. Saahiba keenya tokko ture, warra Baaleeti, maqaa isaa himuu hin fedhu. TV mana kiyyaa TV tu jiraa jee, TV Makka garsiisaa jira jee TVn. Xawaafa fi kana kana. Miciyyoon tiyya xiqqoon ni bareeda wanni kun jettee jennaan, bakka tana sin fida inshaa Allah je'een. Qajeello qabadhu. Sheekni kun amma maqaa yaamuu hin fedhu, maqaan harkaa baay'eetiin sodaadheehu. Inshaa Allah bakka kana sin fidaa je'een. Ni irraanfate inni. Wamadatil ayyaam. Guyyaa tokko miciyyoon abbatti haajamte ammas. Baabaa waan kana naa godhii jetteen waan tokko. Inshaa Allah siifin godhaa jeen. A'aa inni kun ni tura jetteen. Inshaa Allahn kun ni tura inni kun ni tura jetteen baabaa. Akkanuma kanaafi. Amma sii galee qajeellotti. Inshaa Allahn an fedhu inshaa Allah warra jimmaati. Inshaa Allah turu san ka miciyyoo irraa ture san hin barbaadu. Amma miciyyoon inshaa Allah waan jedhan waan turutti barte. Lakkii abbaabaa inni kun ni turaa jette. Kanuma kanaafi. Kunoo Shee Hamzallee maasha Allah nu boodaa dhufanii biyya Shee Hamzaan faan jirutti waa himnallee xiqqoo nama rakkisa. Haa ta'u eegal eegalee numa oofa. Nuti inshaa Allah kaayoon keenya jabaan. Kaayoon keenya cimaan leenjiin tun araddaa dhaqqabuudha. Karaa kamiin? Karaa warra aanaatiin jechuudha. Tokko kun. Wanni jala muramee odoo oolee hin bulle irra dalagamuu qabu. Kalamaanii koreen akka amma as jirtuu ta godina jirtuu koreen imaammanii fi du'aa taatun yeruma asirraa galtanitti dhimma islaamaa ka naannawa keessan aanarra jiru wajjin wal mari'attanii koree imaammanii fi du'aataa darajaa aanatti jaaruudha. Yoo amma dura jiraate maasha Allah ittuma ililchitan gartanii. Yoo hin jiraanne jaaramuu yoo dadhabde akka cimtu taasisuu jechuudha. Walii gallee? Nuti dhimma Islaamaa wajji deemna, dhimma Islaamaa jala deemna. Akkuma darajaan gad deemtuun dhimma Islaama aanaa keessan jiru wajji wal mari'attanii koree imaammanii fi du'aata nama cimaa aanaa san sossoosuu danda'u irra nuu gootan. Meeqa? Wanni naan dhaamaa jiru meeqa? Sadii moo lama? Lama. Ta duraa. Sagantaan kun aanaa dhaqqabuu halamaanii koreen imaammanii fi du'aata darajaa aanaa irratti godhamuu jechuudha. Kuni waan baay'ilama qabu miti. Aduu har'aa booda caasaadha wanni itti deemnu. Imaamman Masgiida qotee bulaa baadiyyaa keessa jiru san koree da'awaatii fi warra da'awaa ka aana irra jiruutu irraa gaafatama darajaa duratti rabbi bira rabbii fi nama biratti illee duuba darajaatti aanutti warra godinaati darajaatti aantutti immoo shee Mahmuud faa warra achi ol jiru san shee Nuuruzzamaanii fi shee Ummasaanii jara tokko ka dhodhokatee as keessa jiru jira. Mee shee Ummasaanii eessa jira sa? Shee Ummasaanii mee xiqqoo ol kaa namni kun illee haa isin argu. Jarri kun warra shanan gibeetti dhalate. Kunis ilu bunnoo baddallee mee shee Nuuruzzamaanii ol kaa. Jarri lamaan kun warra maraataa tokkootu sheeyticha dhufee atuu wanni akkana si keessaa baroodu kun damiin abalu jeen jee bar sheeyticha qaraa isu kanaa quudhuu dadhabeeti atuu bar damiin abalu akkas si keessaa dubbataa jeen jee. Aniin amma dubbadhu jara kana jara kanaatu na wajjin na duuba jiratu. Jara kana gartanii yoo laaltan qaqallaa fakkaata jarri sun. Maasha Allah warra gandi kun nu oomishe isaan duuba gibee asitti warra dhalate duuba. Taa ofirraa jazaa isin haa kafalu. Warri godinaa darajaa sadaffatti itti gaafatamaan jedhu gaafatamni sadarkaan deemadu. Akkanuma kanaami idan hogga aana galle wareegama naa kafalaa duuba. Duraanuu qodhaa gootan lubbuu teessan baruu fi barsiisuuf qodhaa gootan. Bar waan gaarii irratti lubbuu fixaa jirtan waan gaarii irratti umriin keessan ka deemaa jiru duuba. Heddu namni umrii isaa bakka argetti fixe duuba. Heddu namni umriin isaa nibraa kanarra dhumte. Heddu namni umriin isaa khamrii jala dhumte. Heddu namni umriin isaa hadraa jala dhumte. Rabbi isin filee bar isin. Toofiqa keessani ufiin gootanii waan kana. Bar kennaa Rabbiitii bar. Balillaahu yamunnu alaykum an hadaakum الإسلام والله kennaa Rabbiiti. Rabbi isin file. Hadaraa Filiinsa Rabbiin isin file wallaalinaatu. Namuu sadarkaa isatti filamee jira. Filamiinsa namaatiimi. Filamiinsa Rabbiiti. Sibghat Allah. Sibghaa namaatiimi ta Allahaati subhaana wa ta'ala. Osoo sheekha amma fuula kiyya dura taa'u kana ta'uu baatte maal taata mee ati of duuba deebi'i ilaali mee. Naan deebisaa mee of duuba deebi'aa ilaala. Ganduma keessa ni gad deebi'a. Odoo Rabbi akka amma fuula kiyya dura taateessan kana isin godhuu baate maal taatan isiniin godhu. Laalaa ganda keessanitti achi deebi'aa. Jaarsi tokko ka baddaa keessaa buna funaanu hin jiru. Silaa mee ana tiyyan isinii himaa. Teessan tan xiqqoon izi gaaltan isin. Ani silaa jaarsuma harargee tokko ka dulloome ka amma jimaa mooyyee tumatu. Ee miskiina wallah. Jaarsa Harargee tokko ka jimaa ilkee irraa fixee mooyye tumutti deebi'e. Anama silaa sanumaan taatu. Rabbumaatu isin kana fuula dura na dhaabe. Ni beektanii dubbii kana? Mee akkasin mazzanii ilaali. Maal maal akka sila akkan akka hawaasni kee naannawa san jiruu ol maal taata sila ati? Maal taana sila? Maal ta'uu yaadda sila? Akkuma hawaasni sun jiru san taata. Eenyutu sanirraa nu file? Eenyutu akkana isin file akkanatti? Maali bilaashuma akka file? Bilaashi. Haa salfii sani gad deebinee salfii warra sani deebinee salfii san seennee haarawatti jiruu san moo wahiifi ikhtiyaarri bilaashitti argama bilaashin filamaa namni wahiifi wanni sun amaanaa diiniitu. Amaanaan kanarra guddaas hin jiru. Hujii ambiyootaati. Hujiin kanarra guddaatis hin jiru duuba. Hujii kaba, hujii ulfinaa, hujii kabajaati. Hujii baruu barsiisuu umrii keessan hanga tokko darasummarra fixxanii baruurra fixxanii hanga tokko barsiisuurra fixxan. Takkaa duniyaarratti wanni akkanaan argame. Rabbi isinirraa haa qeebalu. Namni akkana argate jiruu namni tolfachuu danda'uumi jiruu Allaha tolche. Abbaan fedhe karoorsee jiruu tiyya akkana hanaa taatu jee akkana godhuu hin danda'u. Walii galla moo kam? Kana jiruun amma harkaa nu qabu. Amaananis akkasitti nurra qabdi. Wahii fi Rabbi kan nu godhe. Dalagaa nuu qoodee biyya nuu qoode. Ajaa'iba bara ajaa'iba. Hedduu isinirraa amma namni Harargeetti hafe. Nama barsiisu amma haarawa dargaggeessa nama shomboojjaa han beeka hanguma Harargee dhiyaa kana keetetu. Warruma ganda kana dhalate. Laga kana gamana dhalate. Carraa isaanii Rabbiin achi godhe. Isin ammoo Eessa godhe carraa keessan? Bakka keessanitti isin deebise. Wa'anzir ashiiratakal aqrabiin. Haala isinii mijjeessitu. Yumkin namni achi nu bira jiru sun yeroo takka takka akkamittiin fira kiyyaaf waa yaada je'ee yaaduun isaa ni mala xiqqorraa waan fagaateef. Isin ammoo carraa keessan ganda keessan keessa isin godhee Rabbi wa'anzir ashiiratakal aqrabiin Rabbi isinii kenne walitti isinii qabe. Baga Rabbi isin file. Aamin jettan moo lamin jettan? Baga isin file. Ammallee haa isin filu. Hadaraa ani immoo tanin dhaammadhu waan filamtaniif hin dagatinaatu. Wanni filamneef kanatu. Diin kanatu. Ashaaraan ani amma Jimma keessa hoggan deemu argu tanatu. Ashaaraa tanaaf filamne. Dhaalmaya diiniif filamne. Nabirraa sallallahu alaihi wasallam dhaalmaya isaa dhaaluuf filamne. Dhaalmaya Abi Hureyran jedhe san dhaalmaya san ka nabiin nuu dhaame san dhaalmaya san isaanirraa dhaaluufi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isin filee ar'a jaarraa kana isintu jira. Amata 50 ar'aa booda immoo eenyu jira? Mee haa achi fageessinu. 50 ar'aa booda eenyu jiraan jee? Nama nuti tolchi nama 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 nuti ar'a tolchineetu 50 ar'aa booda amaanaa tana baata du. Amma walii gallee nama ar'a nuti tolchinuutu amata 50 ar'aa booda masgida kana isaa qaba bakka isin itti qaraasiftan tana hunda isaa qabatu. Ar'uma nama filattu laalladhu nama akkamiin tolchee amaanaatti kennaa ar'a laalitu. Namni nu nuti itti kennuu deemnu kun yoo nuu olillee ta'uu dadhabe nuu gad akka hin taane. Lakkuma namni irraa qeebalu gad bu'aatiin amaanan gad bu'aa deemti. Waliif galla moo gam? Lakkuma namni irraa fuudhu gad bu'aatiin amaanan gad bu'aa deemti. Lakkuma namni irraa qeebalu ol ka'aatiin amaanan ol ka'aa deemti. Nama tolchinu ar'a numaatu laallata. Abbaa tolchitu sumaan laallata. Nama boru minbara kana sirraa fuudhu. Nama boru halaqaa kursii san sirraa fuudhu. Nama boru da'awaa tana sirraa fuudhu akka ati tolchituu fi eenyu tolchita ar'a numaatu laala. Abuu Haniifaan Muhammad bin Yuusuf irratti laffa'e. Hatta irratti illee baasii baasaa ture jedhan. Inni harka qalleeyyii ture jedha Muhammad bin Yuusuf kun. Eenyuun mazhaba Abuu Haniifaa ruuhii itti godhe? Muhammad bin Yuusuf san ta'e duuba. Kanuma kanaami nama har'a 50 har'aa booda ruuhii si godhu naafi situ tolcha duuba. Insha Allah yeroo biroo walitti deebina akkuma kalimaa baniinsaati wanni akka inni daqiiqaa 30 inni jennaanuma xiqqishoo kan achi deeme malee hanganallee deemuun ni jennee Ani yoon amma xayyaara irra ba'ellee nagaya tiyyaaf duuba. Akkanuma kanaami. An tiyyaaf nagaya. Akka namittiin jette jedhan makmaayis tokko karaa biyya Arsii jira. An dhale, an dahe kalooban gahe. Koloobaatu maqaatti baafataa jette jannamiti. Karuma kanaafi har'a nuti koree tana warra dhimma Islaama godina Jimmaatii fi koree wajjiin wali sharraknee as isin finne waan jettanii adda galtan isintu beekatu. Nan amma yoon kalan deebi'ellee fixadhe duba. Waa lama qofa sheekha sheekha ufin maraachiin maraatan fiigaa dhufee sheekha darasaan akka qub tokko dhaabdu. Maraatan fiigaa dhufee yaa sheekh ufillee rakkiftanii ummata kanallee maa rakkiftan. Wahuma lama maatti himne ummata kana jee bar maraataan. Wahuma lama qofatti himtanii ummata kana maa addan galchine jee. Yoo qaceeltan jannata yoo jallattan azaaba. Agarmoo garaafi. Maal sheekha ufillee duutanii ummatallee fixxanii. Ummata kana wahuma lamatti himaa ummata adda galchaa. Yoo qaceeltan jannata yoo jallattan azaaba jaa ummata adda galchaa sheekha ufillee ajjeeftanii. Ani leenjiin tun akka aanatti galtu araddaa dhaqqabdu. Koreen amma godina jirtu tun jaarmeynisii aanarra akka dhaqu. Dhaamsi lamaan kun magaalaa jim asii ka'ee Jimmatti dhufuumi yooni Su'udiitti dhaqe yaabbadhee dhaamsi lamaan kun kabajaa guddaa na bira qaba. Bakka jabduu naa dhaqqabee jeetin amana ammas duuba. Ufirra isiniin amanaan duuba. Waan si ajaa'ibsiisu irra. Amma anaa isinin dubbatu kanarra isinii kan irra amana. Fuula keessan kanarraa waa qara'aa jira duuba. Nama fuula qara'u fuulan qara'a. Reefu si himee nama nama dalagu nama fuula qara'u. Fuulli kun abadan fuula nama xiqqeessuu miti inshaallah. Fuulli kun fuula ummata ofii xiqqeessuu miti. Fuulli kun fuula ummanni isaa biratti hadiyyoomuu miti fuulli ana argaa jiru kun inshaallah. Tawfiiqa rabbii keenyaatiin. Jazaakumullahu khayran. Hedduu galatoomaa irra deebinee warri magaalaa Jimmaa, hawaasni magaalaa Jimmaa, hawaasni Jimmaa, du'aanni dhimmi Islaamaa warri haala kana qindeessuuf hirriiba dhaban nin beeka haalli kun laaftutti hin dhufne jazaa gurguddoo ammallee irra deebi'ee maqaa kiyyaa fi koree du'aata fi imaamman Oromiyaatiin akka namiyyuu sanillee meedeen jaa'umaatiimi galatoomaa isinii jechuun barbaada. Namumaa jaaf hin jedhe. Haftuu haftuun intala manatti haftee ture. Intala mana turte ta heeruma dhabde haftuu jedhaniin biyya gadii kana akkanam jettanii isa. Haftuu tana heerumni dhufee fi dubri biyyi teenyatti hoggaa heerumsiisuuf baasanii gaangirra kaa ni booya dubri kun ni booya ka heerumu kun. Dur gaafa nan ijoollee ni booya amma immoo ni ililcha ka ammaa kuni. Kana isiinis boochi gaa amma. Sa isillee ni boochi jaan gandi beerri. Egaa ofiifuu turte haftee rabbi har'a fideefi. Sa isiinis ni boochi jennaan bar ummanni booyumaaf boonyaa bara jette jechuudha. Ummatumaan nu dura booyeef boonyaa bara jette jedhame. Karoo kana kiyya kun waanuma akkasiiti. Rabbi barakaa isin haa taasisu. Jazaa gurguddoo isin haa kafalu. Insha Allah guyyaa hamma kana reefuu Sheeh Muhammad Saaniin dawaabixa wayii isin irra qara'aa ture. Ani immoo akka isin waan san firii takka hin ir'ifne dura bu'eetin silaa jawaaba je'eetin xiqqoo uf qabe duuba. Hin irriftan isin hin beeka. Hin irriftan. Akkamii irriftan? Nama namni jala deemu isini. Garuu garaafi akkamii irriftan? Namni isiniin ergatin ni dhabee beek. Namni isinitti waan kennetin ni dhabee beek. Ergatan nama waa beeku ergatu. Itti haajaman nama waa beekutti haajamuudha. Kanaafuu walgahii har'aa tawfiiqa Rabbi nu haa taasisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maashaa Allah egaa sheekni keenya kabajamoon ergaa bareedaa osoo guyyaa guutuu dhaggeeffataa oolanii kan nama hin ifachiisne nu bashannansiisaa ergaa gurguddaa nuuf dabarsanii jiranii. Daqiiqaa shaniif sagantaa duraan shaayii jenne sana har'aaf bishaanuma dhugne sana booda gara sagantaa keenyaatti seenna. Bishaan fudhadhaatii bishaan dhugaa daqiiqaa shanii.